waraan fiijee qumsi Itoophiyaa bara kanas jabaa ta'e itti fufee jiraachuu barruun foreen poolisii ifoomsee jira. Waraanni walii waliin Itoophiyaa sadaasa bara 2020tti jalqabame bara 2021tti ce'uun iddoowwan biyyattii garaagaraa keessatti haala tilmaamame oliin itti fufee jiraachuu fi kun ammoo biyyattiin abdii eegree borii akka hin qabne ishee taasisuuf adeemaa jedhameeti jira. Abiyyi Ahmed diina Itoophiyaa yeroo dheeraa kan taate biyya Eertiraa waliin hojjechuun humnootni Eertiraa akka gurguddoo Tigraay keessatti akka dalagan heeyyameeraaf jedham gabaasni foreen poolisiidha. Yeroo ammaa humnootni Tigraay fi waraanni bilisummaa Oromoo qindoomina uumuun garee faashistootaa irratti duuluu irratti argamu. Humnootni Tigraay waraana jabaa taasisuun naannolee Affaarii fi naannoo Amaaraa to'achuun magaalaa Finfinnee to'achuuf kiiloomeetira muraasa erga jala hafee booda bakkeewwan murteessoo to'achuu fi waamicha Ameerikaa taasisteen gara naannoo isaaniitti kan deebi'an ta'uu fi Abiyyi Ahmed ammoo waraanaan injifadhee bakkeewwan kunneen to'adheera jechuun miidiyaaleen afartuu irratti argamam. Waraana adeemaa jiru dhaabbisuuf gamtaan Afrikaa furmaata kawa akka qabu mootummaan Ameerikaa hubachiseetti jira. Waraanichi bifa sajijjirrachuun isa bara darbe caalaa itti fufee jiraachuu foreen poolisii xinxaala taasiseen beeksiseetti jira. Waraana waggaa tokko oliif Tigraay keessatti adeemsifamaa jiruun Tigraayitti yakki gudeeddi dubartootaa bal'inaan raawwatamuu fi ragaan qabatamaa jiraachuu fi kun ammoo hawaasa idil addunyaa biratti akka waraana cimaa ta'uu muummee ministeera Niiwuzilaandii duraanii ibsanitti jirum. Hanga qorannoo guutuun taasifamutti caallisne ilaaluu hin qabnu. Sababni isaas yakki kun waraana meeshaa godhachuun raawwatameera jechuun dabalatan hubachiisanii jiru. Humnootni Eertiraa Itoophiyaa keessa bahuu hin danda'an jechuun pireezidaantii Eertiraa Isaayyaas Afawarqii ibseetti jira. Ogeessa seeraa Adam Abbabaa Itoophiyaa keessatti nageenya fuullaa'aa mirkaneessuuf wantoonni hedduun danqaa jiraachuu barreeffaman ifoomseetti jira. Akka yaada Adam Abbabatti sababa wal dhabdee naannoo Tigraay fi naannoo Amaaraa daangaawwan walqayyaa sagadee fi raayyaa ta'uu ni ibsa. Akka barreeffama Adam ibsutti waraanni Tigraay mootummaa Ameerikaan bakkeewwan Affaarii fi Amaaraa akka gad lakkisu ajaja bahee hojiirra oolchuu akka danda'e fi humnootni finxaaleeyyii Amaaraanis walqayyaa sagadee gad lakkisanii bahuu akka qaban barreeffama isa keessatti beeksiseetti jira. Dhimmi Itoophiyaa waraanaan osoo hin taane marii biyyoolessa qaama hunda hirmaachise qofaan furuu akka malus ibsiitti jira. Gama kaaniin ammoo hayyoonni Oromoo Tafarii margaa fi qabbanee qajeelaan Itoophiyaan fixee digaaminsaatti geessee jiraachuu ni ibsu. Herri mootummaa biyyattii keeyyata 39 naannoleen mirga hanga foxxoquu fi rifarandamitti deemuu akka danda'an ni ibsu. Waldhabdee Itoophiyaa hiikuuf konfeedereeshiniin filannoo murteessaa ta'uu fi ta'uu hafnan garuu carraa biyya Yugoslaaviyaa ishee qaqqabuu akka danda'u dabaluun ibsanitti jiru.